Harkafune jaalatamoo daawwattoota FIB Finfinnee Integrated Broadcasting irraa oduu yeroo kanaatiif qindeeffannee isinitti himaa kan isinitti himu Daniel Tasfaayiiti. Ogeessonni fayyaa miira namummaan vaayirasii koronaa ittisuuf to'achuuf hojjechaa jiranii fi kabajni ni malaa jedhan Ministeerri Fayyaa Itoophiyaa Dr. Liyaa Taaddasan. Galma barkumeetti sagantaan ogeessota fayyaa giddugala vaayirasii koronaa hojjetanii fi akkasumas hojjettoota deeggarsaa kennanii fi dhaabbilee gargaarsaaf beekamtiin kennamee jira. Itoophiyaa keessatti vaayirasii koronaa akka sodaatame biyya irratti dhiibbaa kan qaqqabsiifneef gahee ogeessonni fayyaa baatan guddaa ta'us Dr. Liyaan ibsanii jiru. Keessattuu ogeessonni fayyaa giddugala galma barkumeetti tajaajila kennaa jiran miira namummaan hojjechaa jiraachuu himan. Ogeessota fayyaa kanaaf beekamtii kan kennan Dr. Liyaan ogeessonni fayyaa kun lubbuu namoota baay'ee akka hafuuf taasisuun aarsaa guddaas kaffaluu himanii jiru. Waggaan lafti keenya fudhatamaa jira jedhu horsiisee bultoonni Kaarrayyuu. Oromoonni Kaarrayyuu miidiyaalee isaaniif dubbatu akkasumas nama baratee sagalee isaaniif ta'u hedduullee dhabuun aarsaa humnaa olii isaan akka baasisaa jirus himatanii jiru. Bulchaan aanaa Fantaallee Obbo Alamaayyoo Masqalee iddoon kun wal dhabdee waan qabuu fi qaxanaa bilisaa jedhamee qaama lamaan irraayyuu bilisaan akka qabamu murteessineerraa jechuun BBC Afaan Oromootti himanii jiru. Girmaa Guddisaa gabaasa kana akka taanutti dhiyeessa. Lafti Karrayyuu babal'ifannaadhaan fudhatamee hangana kan jedhamee beekamu miti jedhu jiraattonni godina Shawaa Bahaa aanaa Fantaallee fi naannoo Amaaraatti aanaan Minjaar Shankooraa daangaa waliin qaban irratti yeroo hedduu wal dhabdee ni uumama. Rakkoon naannolee lamaan gidduutti uumamu lafa dheedumsaa fi horsiisee beeladaatii qabamus bu'uurri isaa garuu lafa babal'ifannaadha jedhu jiraattonni aanaa Fantaallee. Jiraata naannichaa kan ta'e Ibrahim Roobaa BBC Afaan Oromootti akka himetti lafti Oromoota Karrayyuu dhiibbamu kan jalqabe bara 2003 irraa eegale. Lafa amma naannoo Amaaraa wajjin irratti wal dhabnu kana sirriitti hin beeka jechuun asitti dhalatee guddachuu ni dubbata. Gaara Gaalaa, Dugda Daalachaa, Malkaa Jiloo, Gaara Coobbaa fi daandii aspaaltii gara Jibuutii geessurraan ammoo bakka Qorkee jedhamu qandaa xuxxiitti qabatanii jiru jedha. Daandii aspaaltii guddicha irratti magaalaa Awuraa Godaanaa jedhamtu hundeessuun taappeellaa naannoo Amaaraa ta'uu ibsu manneen barnootaa fi waajjiraalee banachuus hima dargaggoon kun. Lafti Karrayyuu babal'ifannaadhaaf fudhatamee hangana kan jedhame beekamu miti lafa jilaa kan Karrayyuu hundatu fudhatame Karrayyuu lafa isaa tiksuuf aarsaa kan falaa jira. Oromoonni Karrayyuu miidiyaalee isaaniif dubbatu akkasumas nama baratee sagalee isaaniif ta'u hedduullee dhabuun aarsaa humnaa ol isaan akka baasisaa jirus dubbata. Lafa weeraraan qabamu kanarrattis bifa qindaa'een dhalattoonni naannoo Amaaraa qubsifamaa jiraachuus hima Ibrahim. Hanga ammaatti lafti Karrayyuu fudhatame sirriitti beekamu baatus tilmaama kiyyaan hanga kiiloomeetira 45 kan ta'u lafti keenya fudhatamee jira. Warra kana mootummaa naannoo Amaaraatu gurmeessee bifa qindaa'een qubsiisaa jira. Kanaaf immoo chaappaa isaanii ragaa qabatamaa ta'ee fi harkaa qabna jedha. Aanuma kana jiraata aanaa Deebitii kan ta'an obbo Fantaallee Bulgaa gama isaaniitiin lolli daangaa naannoo Amaaraa wajjin jiru dhimma margaa fi bishaanii irraa gara daangaa babal'ifachuutti ceeraa jedhan. Lafti Karrayyuu akka malee saamamaa jira. Humnaan fudhatanii qotatu. Horiin illee ni saamamaa. Lubbuun nama darbaa jira. Haala amma itti fufnaan lafti Karrayyuu kuni guutummaatti fudhatamuun isaa waan oolu miti jedha. Rakkoon lafa Oromoota Karrayyuu kun hamma ulfaatina isaatiin uummanni Oromoos ta'e mootummaan nuuf hubatee hin jirus jedha Fantaalleen. Aanaan Fantaallee kun ganda 18 qabdi. Uummanni Oromoo ammoo bal'aadha. Waan aanaa Fantaallee kana namni nuuf hubataa hin jiru. Gama Amaaraatinis gama Affaarinis daangaarra jirra. Gara lamaaninuu lafa saamamaa jirra. Uummanni Oromoolleen nu qabaachuu qaba jedhanii jiru. Bara isa bara darbe qabatan mirkaneeffatanii qotachaa baran ammoo haaraa achis ni dhiibu waggaadhaan nuti siiqama malee kan achi deebi'u hin jiru jechuunis haalaa jiru ibsa. Hanga furmaanni kennamutti magaalaa Awuraa Godaanaa dabalatee iddoowwan kaan qaxanaa bilisaa akka jedhamuun murtaa'uun aangawoonni himan. Jiraattonni aanichaa lola daangaa irratti mudatu irratti kan walitti dhukaasan qonnaan bultoota osoo hin taane humna addaa fi caasaa nageenya naannoo Amaaraa wajjin ta'us ni himu. Bulchaan aanaa Fantaallee Obbo Alamaayyoo Masqalee rakkoon daangaa aanaa Fantaallee fi Minjaar Shankooraa kuni rakkoo waggoota dheeraaf deebii hin argatin jirudha jedhu. Lafa naannoon Amaaraa babal'ifannaadhaaf qabatee jiru hanga mootummoota lamaaniin furmaanni itti kennamutti magaalaa Awuraa Godaanaa dabalatee iddoowwan babal'ifannaadhaan qabaman qaxanaa bilisaa
jedhamee qaama lamaanirraayyuu bilisaan akka qabamu murteessine jedhu. Murteen isaanii kun garuu gama naannoo Amaaraatiin fudhatamee hojiirra ooluu isaa irratti garuu shakkii qabu obbo Alamaayyoon. Lafti waggoota 3 fi 4 dura babal'ifannaadhaan qabame garuu ammayyuu namoota Minjaar Shonkoraarraa dhufaniin qabame jiraatus ni himu. Yeroo ammaa kanatti saamicha beelladoota gama lamaaniin mudatuun alatti sochiin babal'ifannaa lafaa kun akka dhaabbatuuf aanicha wajjin hojjechaa jiraachuus himanii jiru. Naannoo Amaaraatti bulchaa godina Shawaa Kaabaa kan ta'an obbo Taaddasa Gabra Tsaadiq himannaa horsisee bultoonni Karrayyuu kaasan kana hin fudhatan. Beellada wal jala saamuun margaa fi bishaan irratti wal dhabuun duris ammas ni jira. Saniin alatti weerarri lafa naannoon Amaaraa lafa Karrayyuu irratti godhu hin jiru. Lola naannoo daangaa irratti mudatu irrattis humni addaa Amaaraa hirmaatee hin beeku jedhanii jiru. Waldhabdeen daangaa naannolee lamaan gidduutti ka'umsa lolaa ta'uu kan furuufis bulchiinsi godina Shawaa Bahaa wajjin marachaa jira jedhan obbo Taaddasan. Babal'ifannaa daangaa fedhii namoota dhuunfaatiin raawwatame ta'uu danda'a. Garuu nuti gama akkanaa hin qabnu jedhanii jiru. Maddi oduu BBC Afaan Oromoo irraa. Korporeeshiniin paarkiiwwan Itoophiyaa hojjettoota indaastirii paarkii hawaasaaf mana jireenyaa ijaaruu fi korporeeshinichi ijaarsa mana jireenyaa kanaaf dhaabbata Cornerstone Housing Diplomat Group jedhamu waliin waliigaltee mallatteesseera. Waliigaltichas hojii gaggeessaa olaanaa korporeeshinicha obbo Saandoko Dabbabaa fi hojii gaggeessaa gruupichaa Siraak Kambayeetu mallatteesse. Sadarkaa biyyaatti paarkiiwwan indaastirii 13 jiran keessaa hojjettoota 85,000 ta'antu jiru. Kun ammoo magaalota irratti dhiibbaa uumaa jira jedhan obbo Saandok. Naannawaa paarkotaatti manni jireenyaa waan hin jirreef hojjettoonni baay'ee rakkachuu kan himan hojii gaggeessaan kun sababa kanaanis hojiin haala barbaadamuun hojjetamaa hin jiru jedhaniiru. Rakkoo kana furuufis mootummaan hojii qorannoo irratti hundaa'ee hojjechaa akka jiru himanii dureeyyonni manneen jireenyaa ijaarsanii paarkiiwwan indaastiriif dhiyeessuuf filannoo gaarii ta'e argameeras jedhanii jiru. FBCtu gabaase. Sirni awwaalcha barreessaa Asoosamaa Afaan Oromoo jalqabaa Gaaddisaa Birruu Waaqaa mana amantaa Kiristiyaanaa Qulqulluu Yoosefitti guyyaarraa kana raawwatamee jira. Gama hogbarruu Oromootiin obbo Gaaddisaa Birruu of biraa dhabuun qaawwa guddaa kan uumu ta'uu miseensonni waldaa barreessitoota Oromoo sirna awwaalchaa kanarratti argaman FIB'tti himanii jiru. Dalisaa Alamuu hordofee jira. Obbo Gaaddisaa Birruu nama asoosama Oromoo jalqabaa bara 1983 afaan Oromoon barreessuun asoosamni afaan alagaan biyyattii uwwisaa ture. Afaan Oromoon wayita barreeffamu maal akka fakkaatu firattis diinattis nama barreessuun agarsiisanidha. Obbo Gaaddisaa Birruu adoolessa bara 1957 kan dhalatan wayita ta'u bara jireenya isaanii kana keessatti nama bu'aa guddaa ogbarruu Oromoo keessatti buusuu fi nama dadhabbii tokko malee ogbarruu Oromoof jiraachaa turan ta'uu isaanii seenaan jireenya isaanii ni addeessa. Namoonni sirna awwaalcha obbo Gaaddisaa Birruu irratti argaman wayita obbo Gaaddisaa Birruu ibsan akkas jechuudhaan sirna awwaalcha irratti dubbatu. Guyyaan kun guyyaa gaddaa guddaati akka uummata Oromootti. Nama guddaa, nama oolmaa guddaa nu oole tokko dhabne. Nama ogbarruu afaan Oromoo keessatti nama qooda qaba jennee dubbannu qofa osoo hin ta'in nama karaa bane jechuu dandeenya. Nama jireenya milkaa'aa jiraatan haa ta'an iyyuu malee yeroo kanatti isaan dhabuun gadda guddaa akka nutti dhaga'amu taasisa. Gaaddisaa Birruu haala rakkisaa keessatti yeroo rakkisaa keessatti haala mijataa otoo hin eeggatin guyyaa mijataa otoo hin eeggatin nama nu guddisan jechuu dandeenya. Sirni awwaalchaa isaanii mana Kiristiyaanaa Yoosef magaalaa Finfinneetti kan argamutti wayita raawwatamaa turetti namoonni wayita waa'ee obbo Gaaddisaa Birruu dubbatan garaatu nama moogaa. Obbo Gaaddisaa Birruu seenaa ogbarruu Oromoo keessatti nama maqaan isaanii tarree jalqabaa irratti ka'uu ta'uun asoosama afaan Oromoo jalqabaa kuusaa gadoo dabalatee haga kitaaba isaanii xumuraa burreen bifa tokko miti jedhutti barreeffama jajjabaa barreessuudhaan dhaloota ammaaf nama fakkeenya guddaa ta'an darbanidha. Obbo Gaaddisaa Birruu adoolessa 20 bara 2021 walakkeessa halkaniitti dhibee waggoota 2 oliif waliin wallaansoo wal qabaa turaniin mo'amuudhaan addunyaa kanarraa du'aan boqotanii. Obbo Gaaddisaa Birruu umurii isaanii ganna 68tti kan boqotan wayita ta'u nama seenaan isaa bara baraan jiraatu malee
nama akkanumaan du'ee darbe akka hin taane namoonni sirna awwaalcha isaanii irratti ergaa dabarsan ni dubbatu. Obbo Gaaddisaa Birruu dhukkubsatanii osoo wallaansa irra jiranii gaafa guyyaa 19 Duwwaa 7/2021 umurii isaanii waggaa 66tti halkan walakkaa du'aan addunyaa kanarraa boqotanii jiru. Sirni gaggeessaa isaanii yookaan awwaalcha isaanii guyyaa har'aa adoolessa 21 bara 2021 bakka barreessitoonni, hayyoonni, aartistoonni akkasumas immoo uummanni bal'aan argametti magaalaa Finfinnee Bataskaana Yoosef kan Saaritti argamutti sirna waadhaan raawwatee jira. Maatii dinqisiifattoota isaaniif uummata Oromoo bal'aaf jajjabina hawwina. Gara oduu keenya biyya alaatti isin ceesisa. Pirezidaantiin Maalii Asiimii Geeyotaa Salataa ayyaana Eid al-Adhaa yookaan Arafaa irratti yaaliin ajjechaa irratti raawwatame qaamuma hoogganaa ta'uutii jechuun akkuma salphaatti kuffisanii jiru. Beenyaa Shiramuu akka taanutti qindeesseera. Tentative d'assassinat. Tout d'abord, pour commencer, on a appris à la mi-journée que le président de la transition au Mali avait... Présidentin Mali Assimi Goïta Salata ayana idéal ada yookaan Arafaa irratti yaalina jecha irratti raawwatame qaamuma hooggansaati jechuun akka salphaatti kuffisan. Présidentichi erga yaalina jecha irratti raawwatameen booda rakkoon tokkollee hin jiru jechuun gaazexeessotatti himani. Haasaan isaanii kunis erga namoonni lama masjiida Giraandi jedhamu magaalaa guddoo Baamaakotti argamutti yaalii jecha irratti taasisaniin booda ta'u. Isaan keessaa namtichi tokko albee qara qabu baate kan ture yommuu ta'u waraanuuf yaalii taasisee akka turetu gabaafame. Haa ta'u malee qondaala waraanaa bara darbe keessa fonqolcha geggeessuun aangoo qabate kana miidhuu hin dandeenye. Jarri lamaan aggaamii taasisan kun battaluma sanatti to'atamaniiru. Yaaliin kunis qaamuma hojii bulchiinsaatii jedhu pirezidaantii yeroo biyyattii kun yeroo hundaa namoonni gammadoo hin taane jiru. Namoonni tasgabbii dhorkuuf yeroo mara waa yaalan jiru kun taate tokkodha to'anneerras jedhaniiru. Itti dabaluunis naguma kooti rakkoon hin jiru namni miidhames hin jiru dhimmicha to'achuu dandeenyerra jechuun uummataaf dhaamsa dabarsaniiru. Kolonel Goyitaa erga pirezidaantii mootummaa ce'umsaa Baayinadawaa fi ministeera muummee Muktar Owaanee hidhanii booda aangoo qabachuun isaanii kan yaadatamudha. Gamtaan Afrikaa fonqolcha mootummaa Maalii keessatti deddeebi'ee mudataa jiruu fi yaaddessaa ta'uu ilaalchisuun miseensummaa biyyattii yeroo faqee ture. Maalii keessatti fonqolchi mootummaa bara darbee hagayya 19 kan raawwate yoo ta'u pirezidaantiin yeroosi Bubakar Keeyyataa aangorraa ari'amanii hidhaa kan bu'anidha. Pirezidaantichi falmii keessa galanii dhangala'uu dhiigaaf sababa ta'uurra jechuun akka dafanii aangoo isaanii gadi dhiisan dubbatanii turan. Gamtaan Afrikaa dhaabbileen gamtaa biyyoota lixaa Afrikaa fi dhaabbati mootummoota gamtoomanii fonqolcha mootummaa kana balaaleffataniiru. Fonqolchi mootummaa yeroo Maaliitti raawwate ji'a 9 keessatti yeroo lammaffaaf kan raawwatedha. Fonqolchi mootummaa waraanaan geggeeffamu ergaa Afrikaan kolonii jalaa baatee booda irra deddeebiin waan mul'atu ta'eera. Sudaan biyya fonqolcha hedduun itti geggeeffame ta'uun kan dursitu yoo ta'u biyyattiitti fonqolcha mootummaa 15 kan raawwate ta'us 5 qofatu milkaa'uu danda'e. Inni yeroo dhiyoo isa bara 2019 keessatti raawwate yommuu ta'u mormiin uummataa ji'ootaaf erga geggeeffameen booda Omar al-Bashir aangoorraa buusan. Bashir ofuma isaayyuu fonqolcha waraanaa bara 1989tti geggeesseen aangootti ol ba'ee kan turedha. Erga bara 2015 as fonqolcha mootummaa addunyaa gubbaatti galmaawwan 9 keessaa 2 malee kaan hunduu Afrikaatti kan mudatan yoo ta'u kan hafan 2 bara 2016tti Tarkii fi bara 2021tti immoo Maayinaamaritti kan raawwatedha. Walii galatti ardiiwwan kamuu caalaa Afrikaan fonqolcha mootummaa olaanaa keessummeessiteetti. Kan itti aanu Ameerikaa kibbaa wayita ta'u fonqolcha mootummaa 95 geggeeffaman keessaa 40 kan milkaa'an turan jechuun BBCtu gabaase. Hojjettuun duraanii aviyeeshinii Waalii Faank waggaa 82tti dubartii maanguddoo gara hawaatti balaliite kan jalqabaa taatee jirti. Dubartiin kun bara 1960moota keessa astiroomistii ta'uuf leenjitulleen garuu waan dubartii taateef jecha balaliinsa hawwaatiif hin filatamin haftee turte. Taganyee Daaqaa akka taanutti dhiyeessa. In just 90 minutes from now, Jeff Bezos, his brother Mark Bezos, aviation icon Wally Funk, and our first paying customer, Oliver Damon, will launch to space and back. Hojjettuun duraanii aviyeeshinii Wally Funk waggaa 82tti dubartii maanguddoo gara hawaatti balaliitee kan jalqabaa jedhamtee jirti. Maanguddoon kun sooressaa fi hundeessaa Amazon
Jeff Bezos fi obboleessa isaa Mark akkasumas barataa umurii waggaa 18 waliin ta'uun balaliitee jiraachuu isheedha kan himame. Nandeema jedhee yaadeen turree jette maanguddoon kuni garuu waggaa 60 darbanii fi gara hawwaatti balali'uu fi yaalii guddaa taasisaa akka turteedha kan isheen himte. Bara 1960moota keessa astiroonomistii ta'uu fi leenjitullee garuu waan dubartii taateef jecha balaliinsa hawwaatii fi hin filatamin haftee akka turteedha kan himamu. Dacheedhaan olitti fageenya kiiloomeetira 100 irraa qaqqabuu fi saffisa sagalee dachaa 3 imala akka turtes himameera. Xiyyaarri isaan keessa turanis isaan booda paaraashuutii fayyadamuun haala saffisaa ittiin ol ba'an irraa daqiiqawwan 10 caalaa turuun gara dacheetti deebi'anii jiru. Fank akkuma gara lafaatti deebitee keessaa buutuun harka bal'iftee uummata achi ture gammachuu ishee itti agarsiiftee jirti. Waliif Fank bara 1939tti New Mexico keessatti kan dhalatte yoo taatu aviyeeshiniidhaa fi jaalala umurii guutuu waan qabduu fi barnoota balali'uu jalqabaa wayita umuriin ishee waggaa 9 ture akka fudhatte kan dubbatamu. Erga yeroo sanaatii kaaseesii balaliinsawwan sa'aatii 19,000 kan taasifte yoo ta'u namoota 3,000 ta'aniif waa'ee balaliisuus barsiiftee jiraachuu isheedha seenaan ishee kan gabaasu. Wayita umuriin ishee waggaa 21 guutusi bara 1960 keessa sagantaa hawwaa dubartootaa keessatti hirmaachuuf wayita deemtettis qorannoo qaamaa fi sammuu cimaa keessa darbuu isheedha kan himamu. Haa ta'u malee sagantichi waan haqamee fi ishee fi dubartoonni biroo osoo hawwanii astiroonomistii ta'uu hin milkaa'in turanii jiru. Haa ta'u malee booda keessa boordii nageenyaa geejibaa biyyoolessaa keessatti dubartii qorattuu nageenya qilleensaa jalqabaa fi buufata waraanaa US'tti dubartii barsiiftuu balaliinsaa ta'uunis tajaajiltee jirti. Bezos garuu jalqabaa baatii kanaarratti ture kan Fankiin akka keessummaa kabajaatti balaliinsaa gara hawwaa kanaaf affeeramtee turtee jedha gabaasni Afrikaa Niwusii fi Bezos garuu jalqabaa baatii kanaarratti ture kan Fankiin akka keessummaa kabajaatti balaliinsaa gara hawwaa kanaaf affeeranii turanii. Gabaasni kan Afrikaa Niwusii, Aljazeeraa fi BBC Afaan Oromoorraa fudhatameedha. Hokkora tibban Afrikaa kibbaa bulchiinsa KwaZulu Natal keessatti mudateen qofa qabeenyi doolaaraa biliyoona 1 ta'uu barbadaa'uun ibsamee jira. Hidhamuun pirezidaantii duraanii biyyattii Jacob Zuma hordofee hokkora uumameen miidhaa manneen daldalaa adda addaa 40,000 olirra ga'ee mootummaan qorachuu eegalu ibsee jira. Bulchiinsa KwaZulu Natal keessatti qofa qabeenyi doolaara biliyoona 1 ol ta'uu manca'uun himameera. Bulchiinsa kana keessatti qofa manneen daldalaa sadarkaa adda addaa 40,000 ol ta'an manca'uun ibsameera. Giddugaloonni daldalaa 200 olis saamamaniiru jedhamee jira. Magaalaa Darbaan keessatti qofa meeshaalee saamaman doolaara miliyoona 1 ta'u jedhan ministeerri waajjira pirezidaantii KwaZulu Natal. Saamichii fi mancaatiin kun kan magaalaa Johannesburg ammallee qoratamaa jiru hin dabalatu jedhanii jiru. Hiyyummaa fi hojii dhabdummaa saamicha kana duuba sababa jiruudha jedhamaa jira. Ministeeriin sababa hokkora kanaan carraaleen hojii 100,000 fi 50,000 ta'an gaaffii keessa jiraachuun ammoo hojii dhabdummaa daranuu hammeessaa jedhanii jiru. Gabaasni kan BBC'ti. Jaalatamoo daawwattoota FIB oduun keenya FIB irraa simbiraan ga'aa ture kanan gammaatti daawwattanidha. 75-76 irratti okee jettanii yoo nu ergitan oduu wayitaawaa ta'an kan idil addunyaaf kan biyya keessaa argattu. An Daani'el Tasfaayitii qophiileen FIB afanitti ufaniiru daawwadhaa. Yeroo gaarii.